Yedduma kanaanuu mee maangoo irra dhugaa qooyi lafeetiyya. Kanalleen aara garii namni. Itti haa aaru. Aari kaa kanallee as keessaallee itti gadi qica. Haa aaruu jedhe. As keessaan fixxe wanni asiir. Kaan fidime. Haa aaruu jedhe. Sa'aatii illee itti hidhadhu haa aaru. Waan inni hin argin kulli isaa haa argu. Maal gootaree? Mi'a amma isarraan baafanne sa'aatii. Bara ajaa'iba. Bara ajaa'ibuma. Sa'aatii isarraan baafanne. Juusii isaan dhuuyne. Asiira isaan dhuuyne. Bara ani bara numan ajaa'ibe wallaahi, numan ajaa'iba fedhan tiyya wallaahi. Yaa numan ajaa'iba wallaahi. Asiira isaan dhuuyne. Burcuqqoo isaatti hin dhuuyne. Mana isaan jiru. Teessoo isaarra hin teenne. Sii galaa? Sa'atii isaan godhanne. Kiyyuma godhadhe. Kiyyuma nyaadhe. Kiyyuma uffadhe. Kiyyumarra taa'e. Afaan kiyyaan dubbadhe. Afaan isaatiin hin dubbanne. Akkanuma kanaa mila fedhanti. Afaan isaatiin hin dubbanne. Afaan kiyyaan dubbadhe. Laa hawla walaa quwwata. Saniif anu fi kiyyaa fi miti ka akkana godhe ammaan. Simaa kana akkasitti aaru jira baha kee, gala kee, uffannaa kee, yaabbii kee, suuqii tee, wallaahi malkii kee akkasitti aaru jira akkanumaan. Deemsa kee namuma akkanaan sitti aaru jira. An saniif akkana godhe malee kiyya akka mul'ifattuutiifi miti bara. Waa irraa haa barattuuf akka isii godhaa jira. Amma asiira wayita qicu harka kiyyaan qici. Meeshaan kiyya. Afaan kiyya ka dhuguun, afaan kiyya ka dubbadhuun, teessoon irra taa'e kiyya, saa'atiin tun tiyya. Kana eenyuun naa godhe? Rabbitu naa godhe. Isaallee Rabbitu godhe. Anaallee Rabbitu godhe. Rizqiin isaa rizqii tiyyaa miti. Rizqiin tiyya rizqii isaatii miti. Awwaluma gaafa nu uume nu maraayyuu Rabbi rizqii keenna uume. Rizqii kiyya haga guuttadhutti, haga nyaadhutti, haga dhugutti, haga uffadhutti addunyaa tana gad hin dhiisu an. Yoo rizqiin tiyya jiraatte hin du'u. Yoo rizqiin tiyya dhumatte jedhe asirraa ka'a. Namni tokkichi rizqiin isaa dhumattu malee duniyaa gad hin dhiisu. Akkana moo kana mee waa baradhaa. Waatiin waa yaada wayita awwala qali barumsa haa ta'uu fi bara kan itti dubbataa jiru. Rabbi nutu isin razzaqa, nutu isin nyaachisa. Nahnu qasamnaa beeynahum maciishatahum, nuti jiruu isaanii jidduu isaaniitti qooda jedhe. Namaa miti ka qoodu. Osoo akka namaati, osoo akka dubbii namaati, gariin namaa uffatee hin bayu, gariin namaa hin deemu, gariin namaa hin nyaatu, gariin namaa suuqii keessa hin dhaabatu, gariin namaa hin taa'u, gariin namaa hin yaabbatu, osoo rizqiin nama harka jiraatte. Gariin namaa alan deemu, gariin namaa hin qotatu, gariin namaa suuqii hin seenu, osoo rizqiin harka namaa harka jiraatte. Kana biraa taree gariin uffatuma kee kana biraa taree birrima ati masgida keessa baaftee hoodhaa masgidaan ijaaraa, hoodhaa afaan ijaaraa, hoodhaa miskiina ati kennitu kana aara. Akkanuma jala taa'ee qo'axxara. Argitee? Kunummaanuu hadiisa lafi hadiisa nutti himii jedhe. Kanumatu hadiisa. Waanyoo jechutu maa inni? Hisdii jechuun maa inni taariifa isaa? Tamannii zawaala ni'matil gayri. Ati hawwuudha. Ni'imaa nama tokkoo Rabbi oole, tola Rabbi nama tokkoo Rabbi oole. Osoo achii ka'ee sawaa'an intaqala ilayka am ilaa gayrika. Gara keetitti dhufee jettee ati hawwu takkaa irrumaayyuu osoo deeme gara biraa jettee hawwutu waanyoo jedhama. Ni'imaa Rabbiin nama tokkoo oole, qananii Rabbiin nama tokkoo oole, osoo irraa hiqee gara kiyyatti as dhufe, takkaa gara biraa osoo irraa deemee ati jettee hawwutu hisdiidha jedhama. Namni waanyu waa sadi irraa qullaan ta'u jedhan ulamaa'in. Awwalan haadha itiraadun alallaahi, Rabbi irratti itiraada ta'e. Faka'annamaa qaala akka waan jedhe qoonni ati qoodde beekumsi isaa kennite sun sirrii miti. Beekumsa ka qoodu eennu? Rabbi. Rizqii ka qoodu eennu? Dalagaa Rabbii keessa seeneeyyu dalagaan tun sirrii miti akka waan Rabbiin jedheetti. Beekumsi ati isaa kennite sirrii miti. Rizqiin ati isaa qoodde akka waan sirrii miti jedhe Rabbiin wal lole jedhan. Wa thaaniyan in aada jedhan aadaa jiraata. In aada jedhan. Adada sii tartu, adada ati uffattu, adadi amma ati dhuydu, adada ati deemtu in aada jedhan. Hin jaalatu. Wa thaalisan mataan isiitu zambii, maasiyaa. Nama waanyu laa tahaasaduu jedhan. Walaa tadaabaruu jechu jira hadiisa Abii Hureyraati maal taate sila? Laa tahaasaduu jechaan gamaa gamanaayyuu wal hin waanyinaa jechu mufaa'alaa mufaa'alaa. Laa tatahaasaduu jechu asli taa'iitu gatame taa'iin takhfiifaaf jecha Taa'ii mudaari'aati moo taa'ii asliitu gatame? Taa'ii mudaari'aatu gatame? Ee taa'ii mudaari'aatu gatame jedhii jawaabi rakkoo hin qabu. Akka nama waa mas'alaa wahii beekee waa himuullee godhata namni garii. Akka waan beekumsa keellee ammoo sirraa fudhatuu godhata garii. Akka waan qabeenya wahii sirraa fudhatuullee godhata namni garii. Laa laa laa. Akka Rabbi namaa kenne beekumsallee. Waan tokkoo kenne hikmaa tokkoon kennu Rabbi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Du'aayii godhuudhaaf xiqqoo qalbiin wayta nashaaxaa san godhan. Nashaaxa wayta hadiisa qara'anii akkasi ganama subii deebi'an san wayta san walii goona. Ammaaf hagana walirra turree walirra bohaarsinee soomarra waa'ee soomaarra baay'ee wal barsiifne. Mee namni haasawa kiyya awwalarraa haga aakiraa na jala jirtan jirtanii wayta an awwala viidiyoo banerra ima jira wallahi namni keyrii. Jirtanii? Jirtanii lafeedhan tiyyaa je'a bara nama maan dubbanne? Jirtanii? Jirra jette kinoo abboo. Ahmad Mahdi. Namni waraabatte hoo jirtaa? Een jirra je'a nama gaarii jira kinoo namni akkana ka bal'isee yaadu abboo Rabbi barakaa sii haa godhu. Akkatti bal'istee yaaddi dhiirti tee. Baga isinirraayyuu dhalanne saba Oromooyyuu baguma taane. Jirra jetti abboo. Ani amma dhufee jedhe akkam godharee? Silkii kee keni gaafa seenu mara awwala sii dawwala. Amma dhufee jedhe Obsaa Huseen. Obsaa Huseenii kiyya akkam godharee? Akkam godhamee? Hin jirraa jedhe abboo. Babbareedduun marti. Eenyu nama taatun taakka jette urjishaa. Dubartii babbareeda illee qabnaa bara. Ijoollee babbareeda qabnaa bara. Gaggaarii namaatu jira. Jirra sheeka keenya jedhe. Rabbi umrii keessan nuuf haa dheeressu jedhe. Keellee Rabbi haa dheeressu. Falmataa. Eessa jirtan sheeka jedhe. Fincila kaasuu heddaa. Mootummaa takkaa bakka deemu himu argiteeti. Hin himu mootummaan bakka deemu. Jihaa deemu. Jihaa deemu hin himu. Hin himu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam wayita lola deemuu edan warraa hin seesisa. Yoo kibba deemuu barbaadan kaaba jedhan. Maaliif jennaan akka oduun daftee achitti hin galleef. Munaafiqa jiraa miiree ka oduu facaasu. Achi dhaqee Rasuulli isinit duuluufi qophaayaa jedhanii dafxaa irra gaya Rasuulli Rabbi aleyhi salaatu wassalaam. Akkuma san sheekaa Roobee illee fakkeennaaf Adaamaa deema yoo jedhe isinitti hin himu. Finfinnee deema yoo jedhe isinitti hin himu. Maaliif jennaan akkuma ka si jaalatu jiru aduwwiin illee jirti. Smartii ta'uu qabda ati smart. Baxiniqqaaqee. Xiniqqaaqeen deemuu qabda. Rabbi illee Khuzuu hizrakum jedhe. Qabadhaa qarummaa keessan meeshaa keessan qabadhaa jedhe. Qarummaa qabadhaa jedhe. Bar kitaaba keessa akka raana siyaasaadha bara. Ati kitaabni kun bara siyaasaan eessaa fuudhame beektaa? Wanni polotikaa jedhamu kun hadiisa kana keessa waa hedduu jira bara. Osoo argitee barate. Mataan namaa warra aalimaa kun kulliin isii warra aalama bulchuu dandeettu. Wallaahi bulchuu hin dandeetti. Aalimni kulliin ati argitu. Kitaaba keessa bar. Kitaaba keessa jira bar. Gaafa Hudeybiyyaa bichaa osoo gaafa Hudeybiyyaa seenaa Hudeybiyyaa sii hime seenaan achi keessa jiruu fi akkaataan lola Rasuulli Rabbii itti godhan waa hedduu keessa jira. Alayhi salaatu wassalaam. Siyaasaan achi keessa jira. Akkaataan siyaasaa itti godhan nabiin keenya. Alayhi salaatu wassalaam. Sii galaatam. ጥንቃቄ ማድረግ አለብህ። አንተ ጥንቃቄ ማድረግ አለብህ። በቃ የትም ስትሄድ ማለት ነው። በቃ ጥንቃቄ ማድረግ አለብህ። ጥንቃቄ godhuun barbaachisaadha. Of eeguun barbaachisaadha. Ay keessattuu ani nama na jaalata jedhee akkuma ay keessatti si jaalatu ka si jibbu takka takka hin jirti. Kanaaf kuzuu jira kun Rabbi jedhe. ታጥቀህ ትሄዳለህ። በቃ qabattee deemta waan kee waan sirra jiru waan Rabbiin sii kenne. Habzee ትሄዳለህ of wajjin. Jallam እንደዚህ አይነት ነገር jiru waan akkasii. Of gadi dhiisuun hin barbaachisu. Of eeggannoo godhuun barbaachisa. Sababaa ta'uun barbaachisaa. Bakka siin jedha dhibbaan dhibba siin jedha. Of eeggannoo gochuun barbaachisa. Rabbitti na eegaa maal ta'a? Ana naman na jaalataa maal? Hey! Ka'umsa kee ka ga'u ka jibbu jira. Oolmaa kee ka sitti yaadu jira. Maali mucaa asiidii irratti facaasan san? Mucaa akkas bareedu ka South Africa san ka sa qaama isaa san 75% agalgilootiin ala godhan sun maayi? Eennu akkai godhe? Saahibban isaatiimi? Warra jala deeman saniimi? Mucaa akkai bareedu san asiidii itti facaasan san? Ha? Maaliif facaasan? Duniyaa. Duniyaaf namni hin jijjiirama. Duniyaaf namni jijjiirama. Duniyaaf namni firatti garagala, zaritti garagala duniyaaf jecha. Nama birrii 100 argatee birrii 100 qursiitiif si ajjeesu jira bara. Ilmi namaa yeroo ammaa dhiigni isaa simbirree hanqatee bara. Dhiigni isaa dhiiga saree hanqatee bara. Si gala birrii 100 qursii argachuuf jecha waan barbaade si godha. Abbaan ilma ofii akkam godhaa jira? Waa meeqa TikTok irratti argaa jirta? Akka maletti akka nama ajjeesu ajjeesee iyyuu hin dhiisu namni nama garii cicciree madaabaratti guura namni garii. Maa inni yaa akhi hurmata hin qabu namni kabajummaa hin qabu namni. Namni namummaa isaatiin nama biratti hin kabajamu. Mucaa lafaa ol dhufaa jiru san South Africa keessatti wallaahi imimmaan buuse. Jaalattee jibbite. Islaamummaa bichaa fi miti namni. Namummaa bichaaf inni sabni amma sabuma fedhe haa ta'u. Amantii fedhe haa qabaatu. Amantiin isaas kiristaanaa hin caasu. Garaa nama namummaaf garaa nama nyaata. Amantiin waan biraa. Garaa na nyaate imimmaan buuse nama mucaa san. Eenyu jedhan maqaan isaa South Africa ka jiru san ka asiidii irra dhangalaasisan. Akka malee wallaahi imimmaan buuse. Garaa na nyaate. Fuula isaa bareedaa san jijjiiranii har'a ammoo tiniin maashina jala deebi'ee mana yaalaa akkasiitti irratti xamaxamanii xamaxamanii akkasii ciisa. Maali kun? Saahibuma si jala deemee tiniin birriif jecha si ajjeesa. Birriif jecha namni firatti deebi'a. Birriif jecha namni abbeeratti garagala. Birriif jecha namni eessuma garagala. Birriif jecha namni abbatti garagalaa hin jiru. Haramaa dagatta ati hin dagatin. Kanaaf Rabbi Qur'aana keessatti kuzu hizrakum qarummaa keessan qabadhuu deem. Bakka uf eegii deem. Halkan bichaa mi guyyaayyuu. Jaallan bakka ባለበት jiru waan akkasii sheekaa roobee bira. Jaalattee jibbitee በጥንቃቄ ነው እኔ መሄድ የምፈልገው። ጥንቃቄ deem። በቃ በጥንቃቄ ነው እኔ ማውጣት የምፈልገው መግባት የምፈልገው። Maaliif Rabbi na tiisaa sababaa ta'a. Tawakkula jechuun sidqul itimaadi alallaahi ma'a thiqati bihi wa fi'lil asbaabi. Kana haddiin isaa. Sidqul itimaadi alallaahi ma'a thiqati bihi wa fi'lil asbaabi. Tawakkula jechuun kana። በቃ ጥንቃቄ ማድረግ አለብህ አንተ ስትሄድ ማለት ነው፣ ስትገባም ማለት ነው። በቃ የራስህ ጓደኛ አንተን እየበላ አይደል እንዴ? ለብር ብሎ ስንት ሰው ነው ስንቱን እየካደ ያለው ለብር ብሎ? ፋዘር እየገደለ አይደል እንዴ? አጎቱን እየገደለ አይደል እንዴ ለብር ብሎ? ስለዚህ አንተ ጥንቃቄ ማድረግ አለብህ። ቁርአናችን የሚለው ጥንቃቄ ኩዙ ሂዝረኩም ነው የሚለው። ያ ሰው ወደኛል፣ ዓለም ሁሉ ወደኛል ብለህ አንተ ዝም ብለህ አፍን ከፍተህ መሄድ የለብህም። ዝም ብለህ በአንድ ጃኬት ብቻ መሄድ የለብህም። ዝም ብለህ በአንድ ሹራብ ብቻ፣ በአንድ ቲሸርት ብቻ መሄድ የለብህም። ጥንቃቄ ማድረግ አለብህ። ጓደኛ ጓደኛ እየበላ አይደል እንዴ?